keetirratti maan dabarfatiin siin jedhe bar haga birrii kiisa guurtee deemtu. Okay, bar birrii kiisa guuranii deeman ishee karoobe biyyi imaaraati sanit yoo akkaawuntii baafachuu dadhabde kama biyya irratti seef naa godhaa yoo jettee maal qaba? Kunoo hiitan ka maal hidhame isinirraa isinii galee warri sagalee isaa dhaga'uu jibbitan gammadaa isinirraa hidhamee jira sa'a 24 booda gallakkifamaa jedhan sheetichi. Maal jettan namni isin kana nama? Mee hundumti keessan bilis hundumti keessan eenyuun naa fiddan tokkoffaa nam nan barbaadu Hasan Siinqee barbaada. Hasan Siinqee jira yoo azala jiraattan Hasan Siinqee irratti sheer naa godha. Hasan Siinqee irratti namni azala jirtan sheer naa godha. Hasan Siinqee barbaada. Sheek Hasan Siinqeedhaa barbaada. Dhugaa rabbii maaliif yoo azala jiraatan dhufanii as olaa seenanii isaanitti hajaa qaba. Dhugaa dubbachuuf warroonni imaaraatii keessa jirtan innaa mazagganaalleen sheeticha kana kennaa garagaraa kennitanii fi kennaa babbareeda kennaa isaan malu kennaa kabajaa abboonni kenna hundi keessan ka isin kabajnu ka isin jaalannu hundumti keessan warri isaaf kennitan galatooma ulfaadhaa. Carraan itti aanu immoo Hasan Siinqee akka biyya san na fidu akka biyya san na fiddee na agarsiiftu akka Burji Khaliifaa gubbaa bahee laalu kabajaan si gaafadhaa. Obbo Hasan Siinqeeti sheer godhaa sagalee tana. Hasan Siinqee abbaa kaampaanii gartee makiinaadhaa ka qabu sana ana biyya sana fiddee kootaa bakka tokko naa kennitee akka Burji Khaliifaa guutuu na daawwachiiftu kabajaa fi jaalalaan si gaafachuun barbaada. Obboleesso addunyaan xiqqoodha. Okay, anillee Burji Khaliifaa dhaqee daawwachuu qaba. Tamam, silaa ofii kiyyallee dhaqee daawwachuu danda'a. Akka tasaa ta'e yahoonee nagaattamee jira. Kanaaf silaa ofii dhaqee daawwachuun barbaada. Maallaqa kiyyaan immoo dhaquu hin dandeenye akka Burji Khaliifaa gubbaa dhaqu. Haaji Hasan irratti sheer naa godha hundumti keessan Haaji Hasan irratti sheer naa godha. Haaji Hasan isaan kana kuno. Haaji Hasan isaan kana isinii galee Haaji Hasan isaan kana sheer irratti naa godha please. Sheer irratti naa godha Haaji Hasan irratti please hundumti keessan Haaji Hasan irratti sheer gata. Haaji Hasan irratti namni garam dhageessaa kan isaan barbaadu irratti Haaji Hasan isaan kana. Haaji Hasan abbaa qabeenyaa abbaa kaampaanii gartee makiinaa kireessu makiinaa gurguru. Okay, Haajimaan keessatti fiizaa isinirraa barbaada. Fiizaa biyya sanaa fiizaa nan barbaadu. Fiizaa ziyaaraa osoo hin taane
fiizaa daawwii osoo hin taane fiizaa gartee biyya san dhufee aayidii fudhachuuti. Tamaam fiizaa kana akka naa kennitan biyya kana ani waan achi abbaa qabuuf yeroo barbaade dhaqee abbaa kiyya laaluu barbaada isin dubbisuu barbaada. Tamaam warri biyya san jirtan hundumti keessan Haaji Hasan irratti sheer naa godha. Birrii nama biraan barbaadu. Birrii nama biraa shilingiin barbaadu ta isaanii malee jechuudha. Ta isaanii ta kaampaanii isaanii qofan barbaada. Birrii nama biraati miti. Kootaa tokko naa kennitan, okay? Kootaan isin naa kennitan sun fiizaan isin naa ergitan fiizaa ittiin gartee aayidii fudhee biyya sana gartee ji'a tokkoof daawwii godhee tamaam ji'a tokko Dubaay keessa zooree achirraa immoo aayidii kiyya qabadhee bakka hojii kiyyaatti deebi'ee yeroo barbaade akka dhufee isin laaluun barbaada. Sheer irratti naa godha Haaji Hasan Siinqee irratti yookiin immoo Hasan Siinqee nama jedhamuun beekama biyya Imaaraatii keessatti hundumti keessan biraan gayaa dhaqqabsiisa. Dhaqqabsiisa nama akkamiyyuu fidaa jirtanii nama kamiyyuu carraa baasaa jirtanii akka carraa kana kootaa kana naa kennitan kabajaa fi jaalaa isin gaafadheera. Hundumti keessan irratti sheergata hundumti keessan. Namni lakkoo isaanii qabdan lakkoo isaanii na erga. Namni lakkoo isa sheeka kanaa qabdan namni lakkoo isa sheeka kanaa qabdan lakkoo isa isaanii naa kennaa itti bilbiladha. Namni lakkoo isa sheeka kanaa qabdan namni isaan beeytan shee irratti godha. Namni sheeka kana lakkoo isa isaanii qabdan irratti sheer naa godha. Fiizaa isaanirraa barbaada maallaqa isaaniitiin osoo birrii tokko hin baafne biyya sana akkana fidanii qarshii takka osoo hin baafne an qarshii amman hin qabu maallaqa hin qabu maallaqa namaatu harkatti badee jira. Garuu immoo qalbiin tiyya na kaatee Dubaayin keessa jirti. Birrii waan dalagadhe guutuu namaa kaffalu jira. Deenii namaatu narra bahe Dubaayin dhaquu barbaada immoo. Dubaayin waan dhaquu barbaaduuf itti hima. Hin maraatee maal si galche bayeessala. Hin maraatee dalagadhe jedhaa jala kun. Bayeessala maal si galche sheer kun isin jedhe. Sinnaa kenna. An birrii isaanii barbaade baay'ee birrii isaanii barbaade. Maallaqa isaaniitiin fiizaa naa baasanii naa erguu qaban. Fiizaa baasanii nama kamiyyuu sappoortii godhaa jira waan ta'eef anallee sappoortii godhuun isaanirra jiraata. Sheeritti godhaa jedha maal isintu kenna. Abbaa qabeenyaa kanatu naa kenna situ kenna. Maal gootaa jalaa wajja deemtee sii galee. Maal gootaa wajja dhaqee Dubaay daawwadhee yoo deebi'e maali? Yoo dhaqee Dubaay dhaqee daawwadhe maal rakkina qaba? Maal rakkoo qaba? Itti sheer naa godhiitii naa fidi. Bakka. Eeywa amma birriin qabu Dubaay daawwachuun barbaada. Fiizaa nan barbaadu. Fiizaa aayidii ittiin fudhadhu. Aayidii fudhee biyya kana deebi'a kalaas haallegee dhumate. Dubaay guutuu keessa zooree namoota jaaladhu hunda dhungadhee biyya kana deebi'uun barbaada. Haaji Hasan Siinqee irratti sheer naa godha. Isaan qofa kan namni biraallee isaan hin gargaarre akka isaan fiizaa kana baasan abdii guutuun qaba. Hundumti keessan sheer godhaati biraan gaya. Haga isaan dhufanii waan kana viidiyoolee hin dalagadha. Thank you Wabibi. Aywa akkan harka jiiti waan barbaade barreesse eegasi. Yoo akkana waa harka jiite maafi mushkila. Eegasi immoo garteetiin kun ol ba'uu hin dandeettan masii galee. Amma ol baadee yaada kee kennachuu hin dandeessaa jechuudha. Haaji Hasan irra sheer naa godha. Amma dubbadhu. Harkaan shee irratti godhaa dubbadhu. Namni taaktaakii isaanii waanuma walirraa qabna fakkaate. Abdii sheer godhi. Harki kee fayyaa argatu irratti sheer godhi. Akkana kunoo harkaan jiitee waan barbaadde yoo dubbatte rakkina hin qabu obboleessa kiyya dubbadhu kunoo waa takkasiin hin jedhu si galee feetu waan barbaadde na ragate amma waan barbaadde jedhi kunoo harka jiitee jirta waan ta'eef maafi mushkila namni waa namaa kenne yoo si ragate maafi mushkila nan kuyitu si galee. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam. Anan mana tiri anolee fiizaan si ergaa nan jedhe lakki booti deengadde sheekaa fidde. Lakki dhiisi miidhamini jeeni. Saafii dhageeffadhu. Dhufuu barbaadan obboleessi kee Dubaayini yoo dubartii tana agarteetiin mataa gubbarratti baadhadhee deemanii jette fiizaan qal'aalee fiizaan baay'isii ergamuun ati dhufu fedha qabaannan. Fiizaa jechuun bar fiizaa nan gaafataa jiru fiizaati yookiin 1500 na argisiisanii miti. Dhaqee aayidii fudhachuu barbaada. Aayidii irratti illee aayidii guutuu ispoonsara guutuu barbaada. Hin dandeettaa kan. Rakkoo takka dhuftee yennaan ati dhufu fedha qabaannan. Fiizaa as keessaa baafattee ji'a takka jedhamas keessa teettee biyya barbaade deemtee deebi'uu mirga guutuu qabda. Nama akkasii ani wanni barbaadu dhagee warroon nan gaafataa jiru kun carraa hojiitis naa banuu danda'anii carraalee gara garaa naa banuu danda'an waan ta'eef
gaafachuu qaba na dhiisi obboleessa kiyya mee hin gaafatadha No dhaggeeffadhu. na duran dhaabatin amma nasri aanolee deengatta sheekaa fidee fiizaa amma yoo baasee na argee miidhama sii galee wallahi kootu nu bira dhufillee naan jedheera sii galee haa ta'u garuu nasri aanolee adda miidhuun hin barbaachisu sii galee Anuu sii baasa. nasri aanolee haa galatoomaa ulfaatu wallahi kunoo sheekaa roobeeti gartee carraa baasee jira hin dandeetta aayidii ispoonsara guutuu Rakkoo takka qabu kottu. Atubti dhufa qabaadan. lakki ani birri haajasa lakki abadan birri maajasan barbaada abadan maal nama naa baasu hin dhabne Lakkoofsi erga qabadhu bakka. maa kunoo abbaan kiyyaa jira bar naa godhuu danda'a waan an barbaade duuba waan an barbaade garuu ani isaan naa baasuu qaban baay'ee isaan maafi mushkila anamma abbaa kiyyaa itti bilbilee fiizaa naa baasi aayidii harkatti naa qabatee naan eegasii galee guyyaa lama keessatti yoo barbaade jechuudha gin kaajii hasan kana fuudhuudha sii galee ispoonsara fuul sii galee ispoonsar fuulii wajjin kaajii hasan kun dirqama ta'uu qabu abbaa kenna sii galee birriin isaanii ilma isaanii itti baasan garaan nyaattu kabajaa guutuu wajjin gaafii viidiyoolee hin dalagadhaa itti sheernaa godhaa kabajaa guddaa wajjin fuul ispoonsar fiizaa irraa eegalee hamma aayidiitti anuu ka biyya san turu ji'a takka bicha ji'a takkitti san mataa miila Dubaayii deemee aayidiitti harkatti qabadhee itti aanee biyya deemaa itti aansee Kuweetiin deemaa kan ani barbaadu akirarra biyya sanii deebuudha zooree aayidiin barbaada tamaam zooree jechuudha achittiin deebi'aa achirraa ammoo miilli kenna suudarabee deebi'aa jechuudha. Saafii dhaggeeffadhu biyya kana keessa dhufte jennaani biyya biraan teettu jedhu rakkoodha akkam taata gaafa sanatti. Biyyi kun keessa dhufte. Anuu saniif aayidii barbaada. Biyya fikiriiti si galee biyya jaalalaati. Biyya jaalalaa waan taateef anamma nasrii aanolee ka amma gartee kootu ati obboleessa kennaa ati qomoo kennaa ati tiruu kennaa kasiif hin taane yoomiif taanaa jedhuudhaan osoo garteetiniin birrii isaa bichatti fayyadamuun isallee fayyaduun barbaachisa. Isallee gartee isaa laaluun barbaachisa. Dheengadduma sheekaa roobeetii baasee har'a saafii amaanii immoo fiizaa baasii yoo jenneen xiqqisuun ni dabbara sii galee. Isaan illee harkatti naqatanii chaalenjii kana warra haajaa sanfaanti. Fiizaan kiyya fiizaa gartee aayidiiti waan ta'eef kuni haajaa san himarratti dhiisa. Ani haajaa san hin gaafadhee jira. Sheetichaam dhaggeeffadhu. Saafii dhaggeeffadhu. Eenyu Ramadaan illooli Ramadaan siyaa baasu. Ajara jira. Lakki Ramadaan hin tuqu. Ramadaan waan hin tuqineef qaba. Ramadaan guyyaa qaba sii galee. Ramadaan jechuun zaahira qaba. Guyyaan isaa guyyaa geemiiti. Guyyaaf lafa taa'ee jira sii galee. Homaa rakkoon qabu guyyaa sabbooti na godhuu qaba. Garuu haajaa san siinqee an fiizaa gaafadhee jira. Fiizaa kiyya akka kabajaa fi jaalalaan dhuftanii ispoonsara nuu taatan kabajaan isin gaafanna. Daawwachuu qaba biyya abbaa kiyyaa, biyya obboleewwan kiyya keessa jiran, biyya hiriyoottan kiyya keessa jiran, dhaqee nama jaaladhu hunda dubbisuun qaba. Okay? Haajaa san kabajaa fi jaalaan isin gaafanneerra fiizaa ilaa aayidiitti ispoonsara guutuu akka nurraa taatan. Kunoo biyya kana taa'ee himataa jira. Ispoonsara guutuu akka nurraa taatan kabajaa fi jaalaan koottaa chaalenjii kana nuu kenna. Kaachi keessaa qabdaati qoy. Eega. Bas kaachi kee qabanaan inni shagara adda akka barbaadetti dhuftaa fi no yaadde naa baasa haasii baasan. Baasaboorri bichaan waggaa 10 bichaa irraa qaba. Hin ta'u waggaa tokko waltarraa gadi tannaan siimamuu hin danda'u fiizan biyya kana keessatti. Paaspoortii keessa adda. Laa boomba. Hin ba'a wallahi. Maal taate? Hin ba'a abbaa. Wajjin maali si keefu jaha torba yoo qabaate hin ba'a. Aboo bullee maraatan ka'a. Amma naada qabaa isin amma naada qabaa anamma naada qabaa ajaa san siiqee biraan naa gaya. Namicha warri biyya keessa jirru hin dhageenye dhaga'u kana asa dhoogitaaf bu'aa dhufee laalu. Namicha jinni itti himaa. Anamma ajaa san siiqee wanni qabattee maanii fi ispoonsar fuuliin irraa ta'uu qaban kan aayidii qofa bas haga aayidiiti sii galee